Fulbaana 14 bara 2017 akka mooltan kabajamtoota hordoftoota Caffee Miidiyaa oduu guyyaa irraa isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaannee jirra. Hanga xumura oduu keenyatti nu faana turan. Affeerraa keenya oduu waliin Andlali Seesisaay oduu dursuun hangafoota isaanii. Marsaa lammaffaaf meeshaalee waraanaa Masrii irraa gara Somaaliyaa galuun ibsameera. Ambaasaadar Taayyeen meeshaa waraanaa humnoota alaan Somaaliyaatti fe'aman shororkeessitoota harka waan galuuf yaaddessaadha jedhan. Bidiruu guyyootaaf galaanarra bololi'aa ture keessaa reeffi namoota 30 argame. Haleellaa Israa'eliin Libaanoositti namoonni 492 ajjeefamuun gabaafame. Neezerlaanditti lammiin Eertiraa walitti bu'iinsa garee irratti hirmaateedhaan adabame. Amma oduu bal'inaan marsaa lammaffaaf meeshaaleen waraanaa Masrii irraa gara Somaaliyaa galuun ibsameera. Abdii Sabaan akka itti dhiyeessa. Marsaa lammaffaaf meeshaaleen waraanaa Masrii irraa Somaaliyaa galuun himame. Akka dubbii ministeera Somaaliyaa tokkotti fuuldurattis dabalataan meeshaalee waraanaa hedduu akka Masrii irraa eeggatan dubbatanii jiru. Maqaa isaanii himuurraa kan of qusatan ministeerri kun turtii BBC waliin taasisaniin guyyoottan darbaniif dooniin Masrii meeshaalee waraanaa fe'anii qarqara magaalaa Moqaadishoo ga'an Somaaliyaa harka galuu ibsaniitii jiru. Meeshaalee waraanaa kunneenis misaayiloota farra xiyyaaraa, madfiif meeshaalee waraanaa xixiqqaa ta'uu ministeerri kun dabalanii himaniitii jiru. Akka gabaasa miidiyaalee adda addaattis meeshaaleen Masrii irraa gara Somaaliyaa galan kunneen daandiilee Somaaliyaa magaalaa Moqaadishoo irra konkolaataan fe'amanii deemaa akka turan ifatti gabaasaniitii jiru. Akka yaada ministeerichaatti fuuldurattis meeshaalee waraanaa adda addaa gargaarsa Masriitiin hidhachuuf akka jiranis ibsaniiru. Ambaasaadar Taayyeen meeshaan waraanaa humnoota alaan Somaaliyaatti fe'aman shororkeessitoota harka waan galuuf yaaddessaadha jedhan. Gabaasni dabalataa akka itti dhiyaata. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Ambaasaadar Taayyee Asqasillaasee meeshaa waraanaa humnoota alaatiin Somaaliyaatti fe'amu rakkoo nageenyaa duraanuu gaarii hin turre daran ammeessuun meeshaaleen kunneen shororkeessitoota harka gala jechuun yaaddoo qaban ibsan. Ambaasaadar Taayyeen kana kan jedhan kora waliigalaa 79ffaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii Niiwuyoorkitti gaggeeffamaa jiru irratti itti gaafatamtu ijaarsa nageenya fi dhimmoota siyaasaa Roozmaarii Deekaarloo waliin dhimma Somaaliyaa kaasanii wayita dubbatanittidha. Ambaasaadar Taayyeen humna alaa meeshaa waraanaa Somaaliyaatti fe'aa jiru maqaa kaasuu baatanis Masriin waliigaltee waraanaa Somaaliyaa waliin taasiste hordofee meeshaa waraanaa ergaa fi akka jirtu gabaasaaleen ni mul'isu. Meeshaan waraanaa guddaan kun karaa ulaa galaanaa Moqaadishootiin gara Somaaliyaa galuu isaa ilaalchisuun sabaa himaaleen biyyattii gabaasaa kan jiran yoo ta'u fuula miidiyaalee hawaasaa garaagaraa irratti suurawwan kana agarsiisanis qoqqoodamaa jiru. Bidiruu guyyootaaf galaanarra bololi'aa ture keessaa reeffi namoota 30 argame. Abdii Sabaan dabalata qaba. Bidiruu guyyoota hedduudhaaf galaana irra bololi'aa turte keessaa reeffi namoota 30 argamu qondaaltonni waraanaa Seenegaal beeksisanii jiru. Raayyaan ittisaa biyyattii fuula miidiyaa hawaasaa duraan Tiwiitar jedhamu amma X jedhamu irratti baaseen erga bidiruun magaalaa guddoo biyyattii Daakaar irraa fageenya kiiloomeetira 70 irratti osoo galaana gubbaa bololiitu argamteen booda eegdonni daangaa galaanaa bakkichatti argamuu ibse. Dooniin mukarraa hojjetamte kana keessa erga gara buufataatti geessanii booda reeffa namoota 30 bosbosaa jiruu argan. Eenyummaa namoota kanneenii adda baasuudhaaf hojiin reefficha adda baasuu taasifamaa jira. Reeffi haala kanaan bosbosaa jirutti of eeggannoo baay'ee barbaaduudha jedha ibsichi. Imalli baqattoota Seenegaal irraa gara Iseep Odoloo Kanaariitti taasifamus baay'ataa dhufeera. Imalichi kan galaana Atlaantik irratti taasifamu yoo ta'u dheerina kiiloomeetira 1500 haguuga. Kiyyeessitoonni qurxummii bidiritti argan erga eeruu kennaniin booda ture humni galaana biyyattiidhaan argamte. Bidiruun kunis eessaa fi yoom akka kaate namoota meeqa qabattee akka turte qorannoon geggeeffamaa jiraas jedhaniiru. Hagayya keessa yoo xinnaate reeffi namoota 14 kiyyeessitoota qurxummiitiin qarqara galaana Rippaabilika Doominikitti argameera. Kanneen du'anis baqattoota Seenegaal akka ta'an ibsameera. Mootummaan Seenegaal godaansa seeraan alaa ittisuu fi du'a godaansaa wal qabatee dhufuuf karoora waggaa 10 baaseeraas jedheera. Neezerlaanditti lammiin Eertiraa walitti bu'iinsa garee irratti hirmaate hidhaan adabame. Gabaasni dabalataa akka itti dhiyaata.
Manni murtii Neezerlaand walitti bu'iinsa baatii guraandhala darbe mudate lubbuu namaa galaafate irratti murtee dabarse. Haaluma kanaan manni murtee biyyattii lammii Eertiraa garee hokkara uume keessatti hirmaate hidhaa waggaa 4 adabeera. Manni murtichaa nama ganna 48 irratti walitti bu'iinsa gareewwan Eertiraa gidduutti uumame keessatti gahee guddaa qaba jedhamee adabe. Namni dhuunfaa maqaan isaa Yohaannis jedhamuun beekamuu fi maqaa Joon Bilaak ofiin jedhu walitti bu'iinsa galma walgahii Oppeeraa jedhamu keessatti uumame kan hoogganaa ture ta'uu adda baafameera. Baatii guraandhalaa darbe walitti bu'iinsa dargaggoota fi mormitoota sirna mootummaa Eertiraa gidduutti uumameen konkolaattonni poolisii fi baajaajiiwwan abiddaan gubataniiru. Lammiileen Eertiraa kunneen dhagaa fi meeshaalee biroo qondaaltotaa fi hojjettoota balaa tasaa irratti darbataa waan turaniif poolisiin biyyattii jeequmsa kana bittiimsuuf gaazii imimmaaneessu fayyadamuuf dirqameera. Lammiileen Eertiraa biroo 2 ammoo hidhaa ji'a 8 fi guyyoota 150tiin adabaman. Baatii adoolessaa keessas namoota 9 biroo irratti murtii ji'a 4 hanga 12 ta'utu itti murtaa'e. Manni murtichaas hojjettoota nageenyaa 66 dabalatee qaamolee 87 irraa gaaffii beenyaa kan dhiyaate yoo ta'u miidhaan ga'e yuuroo 650 hanga yuuroo 700 gidduutti tilmaamameera. Neezerlaand keessa lammiileen Eertiraa 26,000 ol kan jiran yoo ta'u waggaa 2 darban keessa kanneen 4,000 ta'an koolugaltummaa gaafatan. Dargaggoonni Eertiraa 100,000 lakkaa'aman dhiittaa mirga namoomaa fi waraanaa jalaa miliquun biyya isaanirraas baqataniiru. Haleellaa Israa'eliin Libaanoositti namoonni 492 ajjeefamuu gabaafame. Abdii Sabaan dabalata qaba. Haleellaa bal'aa Israa'el Libaanos keessatti Hizbollaa irratti xiyyeeffachuun raawwatteen yoo xiqqaate namoonni 492 ajjeefamuu ministeerri fayyaa Libaanos beeksiseeti jira. Lolli kun waggoota 20 keessatti guyyaa lubbuun namoota danuutti darbe ta'uun dabalee ibsameera. Waraanni Israa'el maadheewwan Hizbollaa 300,000 haleeluu ka beeksise yoo ta'u namoonni 10,000 lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa dhiisanii baqachuuf dirqamanii jiru. Gama biraatiin Hizbollaan rookeettiiwwan 200 kaaba Israa'elitti dhukaasuun waraanni Israa'elis beeksisee jira. Caccabaa rookeettii kanaan namoonni 2 madaa'anii jiru. Biyyoonni jajjaboon addunyaa gareen lachuu humna guutuun wal waraanuutti akka hin ceene akeekkachiisaati jiru. Ministeerri fayyaa Libaanos akka beeksisetti daa'imman 35 dabalatee dubartoonni 58 Libaanositti kan ajjeefaman yoo ta'u haleellaa kanaan namoonni 1,645 madaa'aniiti jiru. Namoota nagaas ta'e hidhattoonni madaa'an hagam akka ta'an gargar baafamee hin gabaafamne. Ministeerri fayyaa biyyattii Firaas Abihaad namoonni 10,000 lakkaa'aman haleellaa Israa'el jaraa dhiyeessuu ibsan. Barreessaan olaanaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antooniyoo Guuteres lolicha ammaachuutti yaaddoo himuun Libaanos Gaazaa biraa akka taatu hin barbaaduus jedhaniiru. Egaan kabajamtoota hordoftoota Cafee Miidiyaa oduun guyyaa har'aaf qabanne kana fakkaata ture. Hanga xumuraatti nu faana turuu keessaniif galatoomaa jechaa qophiilee Cafee Miidiyaa afaan waliin turtii gaarii.